ሰውዬ የኔ ባል ነው ትላለች። ሰውዬ ሌባ ነው። 10,000 ዶላር የኔ ሰርቆ ከቤቴ ውስጥ ነው እየጠፋ። ስለዛ እኔ ضروري ነው የምፈልገው። Doolaara Maal haasofta? Doolaara 10,000 na jala hatee. Eenyu jalaa? Kanaaf jinni hin beekani mee qabii dubbismee waan meesii dubbattu kana hin beekani mee dubbismee. አስ ብር ስንት ብር ነው የወሰደብሽ ደግሞ? ምን ብር ስንት ነበር? ስንት ብር ነው የወሰደብሽ እሱ ደግሞ? Ajaa'iba waan addaati. Guyyimarraa walli biraan haa dhalatti mana kana keessatti. Yaaddoon fedhu haa fudhu, fedhu haa dhiisu. Akkam jechuun adeetoo atilleen keessaa qabda. Ansumaan hin jaa. Karaa isa baasu isaaf beeka. Otoon jiru nama laalta keemalli maaliif qabtaata laarsitee godhatan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Akkam isin nagayaa fayyaadha jirtu? Daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota keenya, akkam isin nagayaa fayyaadha? Bakka isin jirtanitti gaa akkuma yeroo jennutti salaamtaan xiqqatan onnee irraa maddi isin baadee qabdu. Baga jiraattanii, baga jiraanne. Arraan tanallee waan addaa takka qabanneeti isinii deebinee jirra. Yaasiin bira jaameetiin jira. Bilbila yaaddoo keessa masmara isaa baaseetiin kiyya keessa kaayyadhee jira. Inni quba hin qabu. Namni tokko yeroo 10 immoo akkana irra deebi'anitti bilbilii jira. Gara boodaatti jalaa kaaseetiin ture. Amaaranyadha haasoyti. Ani amaaranya waan isin haasoytu takka irraan beeku Yaasiin fitti yaameetiin ture, kun Yaasiin na bira taa'u jira. Yoo isin deebistee waa hundaa waa waan isin jettu inni naaf tarjumaadha. Anjalaa hin dhageeffadha. Masmarri siimiin yaadotuma duraan keenyuti. Duraan sitti himeetiin jira bara Yaasiin. Masmara bilbila isaa keessaa baaseetiin kiyya keessa kaa'e. Aywa. Tokko 10 mokkana bilbilte yeroo jalaa kaasnaan. Bakka dalagaati irraa dhiiru ta'uu akkasuma fakkaatti. Bikki dalagaa nuti maali Itoophiyaa jirra, ilaanuu Yaman jirra, afaan Arabaa sommoo bikki dalagaa Amaaranyaa sommaal taateetillee afaan Arabaa dubbatti dhalaa bira dalagaa, inni dhiira bira dalagaa. Warra indeenneshi sanii na fakkaatti, indeenneshi sanaanesh ahaa akkasii. Sanumaa walumaa nagarraa hoggaa 100 kanarra tokko jirtu mataa kan hundi garan galchite, ammoo inni masmara kaan keessaa baasee keessa kaadde quban qabu. Hayyee, amma ansi biraan jiraame itti dawwale. Maanni itti dawwala? Kafna goote osoo bilbiltu osoo bilbiltuuti bilbilaa kunu. Amma dawwaltii. Silent irra kaayatiin taa'u jiraani. Missed call hedduu mul'ata. Haa, dawwalta kun ola. Kun ola. Garteemi? Hayi. Kunoo garteemi? La. Missed call godhuu eegaltee wakkaan hin deebisu. Kaasi haa, lammaa telefoona marraa cuutaree. Ma'aanin kaase amma barraan na godhu jirti, missed call na godhu jirti. Daftee maaliif kaasirree? Kun ola. Call for you. Maa dhaamsa gaa, maa dhaamsa? Anaa dhaamsa, isii dhaamse mayi. Waan ajaa'ibaati. Baasa qabdi immoo. Dawwaltee amma dafee kaasi iwa. Hello? Haa, eenyu? Maaliif ati? Ati eenyu sin jedhe, ati inni bilbile moo anaa si bilbile? Yaaddoo የት ነው? የያዶ ስልክ ስጪኝ። ያዶ የት ነው? Yaaddoo maal haasoote, eenyu ati, bilbilli kiyya kun yaaddoo kamaalii haasoytati? ምን አገባሽ አንቺ ጀዝባ፣ ያዶን አምጪ። ኦረ በለው፣ ኦረ በለው። Dhageessee maal jechuu jirti? Jazbaadha. ያዶ Jazbaa. የት ነው? Yaadduun Yaaddoo irraa maal feeta? ያዶ የኔ ባል ነው፣ ያንቺ ባል አይደለም። አምጪ። ያዶ የት ነው? ስጪ ስልኩን። Yaaddoon jaarsa kiyyaa isa akka inni silkeettiira. Maal irraa feetaan jee bari yaaddoo irraa? Ati eenyu? ያዶ Maal irraa barbaadde yaaddoo irraa? ምን አገባሽ አንቺ? Maa senaqee? Ati maa senaqee jirti? Ati maal sana gadi jirti? Yaasin? እስከ ስልኩን ስጪ። ሄሎ፣ ማን ልበል እናት? ሎ ማን ልበል? ማን ልበል? ያዶ የት ነው? ያዶ የለውም፣ የለም እሱ። ማን ፈልገሽ ነው? ማን ፈልገሽ ነው አንቺ? ያዶን ፈልጌ ነው። ይሄ ለምን ሴት ታነሳለች ያዶን ስልክ? ያዶ እኮ የሰው ባህል ነው። አንቺ ከሰው ባህል ምንድን ነው የምትፈልጊው? ያዶ የኔ ባል ነው እንጂ የሰው ባል እኮ አይደለም። ኧረ እባክሽ። ማን ማን ነው የአንቺን ባል ያደረገሽ? ያዶ ስልኩን። ማን ነው የአንቺን ባል ያደረገው? ማን ነው? ማን ነው? ማን ነው እንደዚህ ያደረገው? የኔ ባል ነው። ምን አገባህ አንተ? ስልኩን። ጭራሽ ምን አገባ? አዮ ጀዝባ፣ ስልኩን። ጀዝባ፣ አንቺማ አንቺ ነሽ ጀዝባ። ጭራሽ ደግሞ ትሰድባለች እንዴ? Ammas illee jazba godhe baalageen. ደግሞ ጭራሽ እኔ አይዋ፣ ስልኩን። አንተ ምሳም ባለጌ ናቸው። የሰው ስልክ ልጅ ትወስዳላችሁ። አንቺ ነሽ እባክሽ ባለጌ፣ የሰውን ባህል ምናምን። Baalageen isii daawwata telefoona mara baalageen ati አንቺ telefoona ጭራሽ mara. ጭራሽ ማታፍሪም እንዴ? እኔ ማታመጪም እባክሽ። አሁን ብር Maal irraa feetaan siin jee bari yaaddoo irraa? አሁን እሷ የምትልሽ ስሚ፣ ከባሌ ምንድን ነው የምትፈልጊው እያለች ነው ወይ እሷ። ወም ajaa'ibaati. የአንቺ ባል አይደለም የኔ ባል ነው። ከኔ ጋር ስሚ እዩ አንቺ መቼ ያገባሽ ደግሞ ያዶ? የእናቱ ሚስት እንዳለ አላውቅም። እኔ በቅርብ ነው የተጋባነው። አንቺና ያዶ በቅርብ የተጋባችሁት? ከየት አይ በቅርብ ነው የተጋባን። ከየት መጣች ይቺ ሚስቱ? ሚስቷ እኮ እሷ የመጀመሪያ ሚስቱ ነች። Yaaddoo kabiraa jiraayi kalata dawwaltee jimme. እናት አሁን እሷ ሚስቷ የምትልሽ እንደውም ምናልባት ተሳስተሽ ይሆናል እያለች ነው እሷ። የት መጣች ይቺ ሰው? ይቺ ሰው ስልክ ላይ አንስታ ሰው እንትን ትላለች እንዴ? Ani እንደውም gorree dhibbaa dhibbatti gartee kuni gartee dhiyoota ol fuudhee naafi yaad ይኸውልሽ amma dhageessee naafi inni gartee yeroo gabaabduu keessa wal fuunee ani doon gorree silkii tiyya akiida silkii isaa akiida ta'uun hin beekaa. Aatilleen baga kunoo dhageesse. Wanni nan jiru guutuun dhugaadha baga dhageesse garteemi baga gurra katiinillee dhageesse. Ani akkanatti kuban qabu gaa dila kana. Abaartittis baga fuudhee dhageesse kun. Dubbadhu yaa hime walla baloo. Intal maal jaarsa kiyya irraa feeta? Maal siita maal wal beektan maal irraa barbaadda? አንቺ Dubbadhu haa. እንዴ የሰው ስልክ ነሽ እናንተ አትመ- Maa barbaadda maali? ሰው ጋር ከባሌ ምንድን ነው የምትፈልጊው ተናገር እያለች ነው እሷ። ሚስት የለውም እሱ። ሚስት እንደሌለው አውቃለሁ። እሱ የሚኖረው ሚስት የለውም፣ ልጅም የለውም፣ ምንም የለውም። የሚኖረው ከኔ ጋር ብቻ ነው። ኧረ እባክሽ የሰው ስልክ መልሼ ሰርቀሽ Deemiti si dhukkubaati deemi. Si dhukkubaati deemi dhiira biraa barbaadadhu. Jaarsa kiyyee narraa hatte malee kun inni gartee naaf dhiyoo sana wal fuune siin narraa hatee akkami silkiin tus bira dhufee. Hattuun si ilaala hattuun anaa miti ati eeyyee hattuun anaa miti ati. አንቺ ነሽ Bilbilaa miti. እንደውም አንቺ ነሽ ሌባ። Bilbilaa miti naaf eeti ijaa wal harkanna. Bikka galtu qofa natti himi. ያለሽበት ቦታ የት ነው? እንመጣለን እኔና አንቺ እኔና እሷ ስራ ነው እኔ ጋር የምትመጣ። እ እኔ የምፈልግ ያለውን እንጂ አንተ ነው እንደ የምፈልገው። ኧረ እባክሽ። ቆሻሻ ሰዎች ናቸው። ውጣ ከስልክ ውስጥ። Atiitu qushaashaa baalagee ati baalagee nati. Ati qushaasha manuu qushaasha ati qushaasha taa jaarsa namaa irra deddeemtu ajooytu. እናት ሰውን እንዳትሳደቢ። Baalagee እንጂ እሷ ዝም ብለህ ሰውን ያፈታላ. ሰውን እንዳትሳደቢ እናት፣ አንተዋወቅም። በስ ሰውን እንዳትሳደቢ። Maal kadhata tun baalageedha baalageedha bikkuma galtu san qofa himi. ማን ማረፍ ሲበር Bikka galtu himi jimme. እንመጣለን እኔና እሷ። ምን አባታችሁ ልትሰሩ ነው? ዋጋሽን ነው የሚሰጥሽ። ዋጋሽን ነው የሚሰጥሽ። ዋጋሽን ዋጋሽን አዎ። እዘነጥናታለሁ። ሆዷን ከፈለገ በስቄ ነው ወሬኛ። ውጣ ከስልኬ ውስጥ እባክህ። ማን ነው የምታፈራሪ ደግሞ? ማነሽ አንቺ? Bikka galtu himi ወይ አከተ ወይታ ስልኪ አብለኒስ ድድረት ይበር Ablee nuti dirtaami nuu si diddiruu fi ati nu diddiruu ni gartaati bikkuma galtu san himi ree. Nuti suuta nu adde numaa jaarsa namaaf eeysaan numaa jaarsa keetti numaa hin qabu. Baalagee hin qaabbatu xiqqishallee. Hai. Dubbadhu reessa kuttemma. አንተ ሰውዬ አንቺ ሰውዬ እ ምን ልትይ ነው? ሰውዬ ምን ልትይ? ሰውዬ የኔ ባል ነው ትላለች። ሰውዬ ሌባ ነው። 10,000 ዶላር የኔ ሰርቆ ከቤቴ ውስጥ ነው እየጠፋ። ስለዛ እኔ ضروري ነው የምፈልገው። ዶላር Dooramaa laasessa. Doolaara 10,000 jala hatee. Eenyu jalaa? ብሬን ይመልስ። Dooraana 10,000 jaarsa jaattuu miti hattuu nuusi. Dooraaf jinni hin beekani mee qabi dubbismee waan meesii dubbattu kana hin beekani mee dubbismee mataan gara gara dubbismee dooraan maal isin kaasoytu kun jaasin. ሜ ኦብስሜ እ ምን አልሽ አንቺ? ምን ያልሽ? አንቺ ተናገሪ እንጂ ምር ያልሽው? እብድ ናቸው። አንተ ምሰው ሁለታቸው። ስለዛ ብሬን ይመልስ። ስልኩን አሁን እነሱ ትነሱ። አሁን ምንድን ነው ከአንቺ የሰረቀው እሱ? ይሄ ተማም እንዳንተ እብድ ጦሮ ለራሱ አስ ብር ስንት ብር ነው የወሰደብሽ ደግሞ? ምን ብር ስንት ነበር? ስንት ብር ነው የወሰደብሽ እሱ ደግሞ? ዶላር ነው ከኔ ቤት Guyyimarraa walli biraan haadha mana kana keessatti. አንቺ ነሽ እንደውም ሌባ። ያደው ምንም ከአንቺ አልሰረቀም። 10,000 ዶላር ወላ ምንም አንቺ ነሽ እንደውም ሌባ። ሌባ እብድ ናችሁ እናንተ። አንተ ምሱ እስኒ hattu malee ani hattu miti. An duraan inni isaa shakkee ajjeela. Cufi rammeen irraa cufi meen talatana irraa cufi meen. Cufi kutijiin keessa bikka. ውጪ እንደውም ከስልክ Nuututti kannate. ውጪ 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 ከስልክ ማናችሁ እናንተ? ውጪ እባክሽ። Cufiti akkatti kannatte osoo akkam taatu. ናችሁ እናንተ ሌቦች። Nuututti kannatu siin jeen. ሌቦች ናቸው። Bilbila kanarratti hin barbaadin ammaa booda bikkatti itti watti wal kannitan san ichitti wal barbaadadha ammaa booda irratti hin dawwalin baalagee. Laa ana kalee hoggaa inni keessa taa'ee mataa maru san inni isa beekee bar laa. Wooma guddoo fuudhee akkasi gosgwaasa hoggaa dhaabbatee haasaween akkam jechuutu jira. Waswaasa qaba. Eewa. Anni beeka inni nu hattuu ta'ee jira kalaas. Almaan kiyya hattummaadha. Amma Ani keessa guddisu ilmaan kiyya amma keessa hattummaadha. isiin beektaa? Haqa san dhugaa isattis illee himnaan himi. Waan namaa fuudhee jiraannaan annatti hin finneen. 10,000 jalaa fuudhee dolara Walaa 10,000. 10,000 fuudha walaa 5,000 fuudha fuudhee jiraannaan bikka inni jiru yaamii fitiiti Duuba. kanniif mana galuutti hin jiru inni. Na wayin si gaafadha gaa. Maal na gaafatta Namni akka maal na doolaara gaafata mana 10,000 gara galanii. Namni doolaara 10,000 fuudhe 10,000 beekadhu maalla guddaadha. 10,000 itti hidhaatilee tiyyaan. Amaara jimee gaffaganya. Inumaa jaarsa kiyya dhiyootan wal fuune Dhiyootan wal fuune hin qaanfatu. Yaasin duraanis achi na dhokeessu jira. Waa hundaa asii maddi maddii qabee na dhokeessu jira moo akkam? An duraanuu isa shakkee jira. Duraanuu fuudhee jira. Wallaahi arrabbii kana shaayidaami awwaanii akka achi Amma waan bira waan takka qaban waan qaban maaliif? Atiitu tu jira. Allee ishiin An waan duraan min zamaaniin isa shakkee jira. Min zamaaniin isa shakkee jira Yaasin. Egaa ati jaartiidha. An ammoo Aywa, obboleessa bijira- isaati garuu immoo namni gaa mistirii wanta Namni namatti takka hoggaa kana himu- badii deemu obboleessi nama deebisu obboleessi isaa ta'e afaan guuttattee illee kan qaanfanne. An akkasuma amma arras borus obboleessa isaati garuu Waa hundaa'uu badii tana guutuu atiitu itti geessi. Awwaa takka tan waniin quba qabu gartee si himee jira kaleen si hime jarri gartee waliin safaaxanii waliin gartee wal dhadhawanii dubbii si himeen ture kaleellee. Safaaxaa booda maaltu dhufa? San booda kaan ani isaan isaan Namni jala tokko deemee kan walitti safaate maaltu dhufee uummanni inni kun akkana jiraati eegii maalanii jee. Laa ani isaan jala deemee kaameraan akkasitti isaan jala deemee. An kaameraan na eegin siin jessa Yaasin. Ani hojii qaba. Namni Isaanii kun hoggaa gartee. walitti safaatan isaan lamaan hoggaa safaataa eegalan maalatti ni mingijeessan. Hai. Ani bar waan guutuu si himee jira. Saada. Dengate kalee waan kalee natti himta manatti himta. Intalti bara makkeettu naaf inni gartee wal fuunee jirra amma dhiyoo tana wal fuune. Gaafuma wal safaatan san gaafa san wal fuunan kaa safaataa booda zawaajumaa jira maaltu jira fuudhumaa jira. Amma bikkee isin galtuu na geessita moo nan geessitu? Laa sila an siin geessaa da'a. Maali rakkoon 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 takka hin jirtu. Amma bikka isin galtuu na geessita moo nan geessitu? Garuu immoo bikka san Eh. askaraa eega. Askaraa Askara maaltu Yemanii ta'e? jarri qawwee kaateeti akkanatti. Qawwee sigaa tareeti. Akka amma viidiyoo martu kanatti deemtee amma bara mana keetti viidiyoo martaami. Ee, mana kiyya Achitti viidiyoo yoo gartee viidiyoo marattee harakaata goote anaa fi siis hidha seenna. Si galee amma viidiyoo maruu hin dandeessu. Ani Naa fi viidiyoo irraan atis hidha dalaga. seenna. Kachi eegu askarri askara Yemaniiti. Safaadhaa hin beekan. Ani Saniifuu viidiyoo irraan dalagu baat. Ha. Isuma saniin hangisiin amma na arrabsite kana gara if qabbaneesse mataa seetti sii kaa'ee. Tiyyaan bakka kan ta'e rakkoon sanii. Bikata kan ta'e bikka isin teessoo illee yaanee ilaallaree. Ulaa san dura teenyee hin aree maal isii askaraatu Yaman keessatti isii Habashaa taatee askarri isii Gurbaa tokko oofa. sojjiin deema garuu immoo namni gartee ilmoo qaba namni maatii qabu yeroo kam gartee isiirra deemu ani immoo Nagarsiisin sin jabana jala deemin sin jee nuti maatiin qabu an. Rakkoo keessaan seena saada an nagaan ilmoo tiyya guddifadha nagaan hin bulti tiyya oofadha Ati mashaakila hin leenji- barbaadun. Hai. Cinqii adda na keesse anagaa mashaakilan fadhu anagaan ilmoo guddifadha. Namni guutuun ilmoo guddifata qofaa ilmoo guddifata. Akkasii garuu bikka hin taane deemee yaa'in kaasu reen. Anuma agarsiise iyyati bikkuma isin galtu qofa akkanuma na agarsiise. Garuu immoo booda gaafa achi hidhaa seente yaasiin bakka san nageessii qofa kan jennu. Yaasiin yoo yaaddoon irraa tana mana kana seene ulaa mana kiyyaan qabatu. Maaliif maaliif? Bikkuma irraa dhufe sanitti deebi'e malee. Ati dhiisi. Ati dhiisi jechaan maaluma Dhiisi. osoo gurra keetiin dhageessutti dhiisi mee taati. Yoo inni gartee isaatu gartee amma ishii duraan nagaan mana kana online emi eeha. Nagaan inni amma nagaan qabu barinni. Duba kam godhame? Adeemee achi galuure. Leesh. Amaartitti boson biratti haa galu. Amma yaasin ati kai kara galaa deem kara ilmaan keetiitti baara jaartii deem. Ammoo inni ugaa dhabe anaaf isaatu wal faama waa hundaa'u kai deemati. Ani Anaaf giseen deemin jeeti. asii giseen mana kanarraa isin irraa gabbee isin ammoo ulee wal seentanii yaasin hirriiba irra hirriiba nagaya. Sinna Dhiisa, qofina waan wayi sittiin hundaa'u. bilbila. Masaakila Bilbila hin kan cifadhu kan rafi. Dhageeffadhu fedhu afuu Fayyadam. fedhu akka fedhaa godhu Eh. irraa callisii ijoollee. Karaa yoo fuudhe mana kanatti nuuf hin ga'a. Eh? Mana kanatti nuuf yoo fuudhe. Maali gaa yoo fuudhe? Fuunaan qarqara mana kiyyaan bahin. Maal jette? Amma qaalitti bira na geesse irraa na hiituuti amma na hidhaatiin ta'a inni as bitatee ilmaan Sa'a tana boodamu. Sa'a tana boodamu. Saafi maal maaltu siin gagga namni hoteela dalagu halkaniif guyyaa ayira fa'a. Mana nyaataa qabdi hin jenne. Ani ammoo Kai gamma lafa halkai. Laa anni sirraan deema adii rakkoon qabu garuu immoo siif hin hima. Yaa'ii yoo guutuu yaa'ii dhiisi yaa'in sirrii miti. Yaaddoon fedhu haa fudhu fedhu haa dhiisu. Akkam jechuun haa jeetoo. Ati illee kaisaa qabda bara. Ansumaan hin jaa. Bara akka fedhe haa uffatu. Kam yaani akka fedhe akka oofachuu danda'an hojii jiraate akka fedhe oofachuu hin jiru laa. Wayii jira. Wanti takka hin jirtu. Karaa inni fakkeenyaaf karaa inni karaa isa baasu isaa beeka. Silaa karaa inni baasu beekee alayyaa hundatti bikka harka hunda itti darbaa deema inni. Ammaasis mashaakila biraa nutti dhiisi akka fedhe haa ta'u. Laa akka fedhan ta'u mana kanaan wajji jiraate akka fedhan ta'u. Takka anuma jira takka. Ammoo inni yaamteef Yaassin koottu waan kana nuuf Amma naa turjumaan ta'e turjumaan ta'e bara adda baafannee bara. Adda Wanni baafne. kalee jenne guutuun dhugaadha moo akkam? Eewa. Kalaas. An kana quban Haa qabu. baafatu narraa. An kana quban qabu yaa rabbii kiyya ammallee waan hamtuu na garsiisni garuu rabbiillee ammallee waan hamtuu rabbi sirraa qabu. Ana mani beektaa nin jijjara Khajab. deemuu kiyya garuu immoo rabbii waa hamtuu rabbi sirraa qabu. Karaa si haa banu keessa. An deemuu kiyya Karaa karas. jarkii siif haa Adda banu. baafadhe waafuu waa hundaafuu yalla nagaa Waa hundaa'uu naaf isaatu wayifaa. Yaa'iin godhin tanii si dhaawwan. Yaa'iin godhini. Yaa'iin godhin. Duraanuu nagaa jira mana kana keessa. Waan akka yalla nagaa taa'ee. Daawwattoota hordoftoota keenya baga agartanii waa hunda gurra keessanis baga dhageessan ija teessanillee baga agartanii qara yaaddoo immoo naaf isa tokkummaan mana kana keessa jiraata. Amma an jiraachuu akkuma yaasin jee amma antatti fuutee mana hidhaana keessaan ichi taa'ee inni isii fidatee ilmaan guddifachuu. Ammaan irraa gabba'u. Gabaabduu hoggaan inni dhufe wanni inni isa gaafadhu ammaan inni isatti ta'ee deemee narra fuudha. Takka intala mana kana keessa jirtu na duuban naanneessa. Amma garuu ala bahe amma naaf isa. Akhiiran. Akhiran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nagayaan naa tura horaa bulaa.